Gattaay furmaatee maal taate isaa? Natti naqini gattaay. Na alan shayxaana Maal asirratti inni hafu. Maal darbite? Suuraadhaan agartu maal darbiteerta? Ganaan isin jala. Ganaan isin jala. Way suuraa tiyya way. La la la. Mana keessaa dhabeetiin har'aa miti eega dhabamte suuraan tun furmaate. Dureenuu siif hin Laal. jalaan dalagu jiran. Gartaa bara kuma Si kudha sagal. wajji jiraachaati. Laa ilaa guyyaa 21 baatii 12ffaa bara 2019 amata jaha dura suuraan tun. Amata jaha dura. Miikaan kun akkamitti kana laaffatee jechuudha. Amata jahaan kana wanni hin dhama'ee biyya tana keessa akkana deemu jiruuf intalti tun suuraatii awwaaltee harkaa qabdi. Ganaa nadi. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya laala laala as laala laala. Laal. Guyyaa 20 baatii 12ffaa bara 2019 fi suuraa tana eegaaniin kee. Intalti tun bara sanirraa fuuteetiin awwaaltee suuraa tiyyaan teessiin. Waan nu goote waan nu goote rabbi amilu. Har'a manuma kanaa hoo bakkuma tanaa hoo hin senu. Jechuun mana kanaa waree wanni kan isi jiru wanni kan isi jirtu isitti. Ittiin duraa godhe haakaalee. Manni beekaa itti duuba kan itti buufa. Irraanii kun hafu xiqqoo. Laa, Dura laa. taalii lamaan ol gahiiti. Gee balaan dachii guutu samii sin hanqanne. Hin hanqanne hin hanqanne. Intalti tun bismillahirrahmanirrahiim. Eeguma godoo isii kana baafte hin baantu. Namni dhageessiif hin hima. Asii mi bakki isaan akkasitti. Akkasi asi asi bakka isaan akkasitti itti onni dhiichisan sana asi. Yoo manni viidiyoo Tajaajila nyaatatti godhee koomishitti jedhee bakka viidiyoo irratti kana hunda qaban kaa gaafa sana eegas booda tolfatanii. Ni tolchita kaa. Laa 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 laa. Ni tolchiti. Isiin hanga gubbaarra jirtu kana namaa duubaa tolchu jira malee viidiyoo irratti idduu jawaadee fi maabdii akkasii fannistee akkas godhan san isii fi abdi kana hunda hin qabu. Karaan kun hin Huccuu jiru. xiyya hundaa jira kun. Achi ilaala. Wanni takka tanaaf hin jiru. Huccuun tun taate laa. Furmaata fustaanii san faan hin bareedu. Ambar bareedina irraan kaa takkaa kaa jedhee deemu. Samaa gattee sitti ati isii tana amma. Akkamiin tanin dhaabbadhaa mana kiyya dhufe mana fiiguu dhufe namni gad taa'ee hafuura baafataa isin namni dhaabbachuu. Hafuura baafachuu feeta. An nama dhaabbatu. Ati hafuura baafattu bara. Akkaan Mana si kiyya jedhee jira. Intalti tun nuti. As keessa si jeesatti ni dhaaseena. Jalaa isa foonichi fayyaa qabdi. Abbaan maal firraa ija gidaararra? Maal inni gidaararra jirtu kan firraa ija? Kan gaara san keessaa rabbi nu fide asitti. Sakatta hin duraa mana. Maaliin sakattaa tantaaseeti? Bofni jiraannaan haa nu nyaatu kaa. Intalti tun jalaa hafne nagiyaan ilmaan Oromoo nagiyaa isiniif hin hima. Nagiyaanis jalaa hafne. Wallaahi jalaa naf. Jalaa naf yookaan itti dhabamu yookaan hiddaan buqqifnee isaan kana dhabamsiisu. Wanni inni siin jedhe amma dura jalaa hafneeti si jalaa dhaabbadhu nu jalaa dhaabbadhu inni nu jalaa isa dhaabbachuu Hin didde. didde waan Diddeemi. dhaabbataatiin. Amma booda amma aduu amma jiraachuu amma bakkumaati sente sanuu hundaa fi hundee tee buqqisu. Amma kana Akkana akkan si egaa. dhiisu mamnuu. Dhagee furmaata. As geenyee Maal jirra. furmaata furmaata. Isin dadhabsiisin ati. Maal? Adila ajaa'ibaan sii qaba. Tamaali. Ta ajaa'ibaa. Wallahi ji. Ta fuuteet juwaadee mushtashfa bakka inni jirutti Itti geessu. juwaadee geessi. Mushteefaa bee jira jaadee. Bakkuma fadhee haa jiraatu. Hin jiru mushteefaa jiru jaadee amma. hin jiru. Bakkuma jiru Siin barsiisa. Eh. Jaadee la shabaaba ta'e xiqqishaa kana ta'e. Meeshaa Ayyee. keessanoo. Waraanni keessanoo meessi jiran. Meessi Warreen jiran gama. qofattoonni warri si duuba akka mana si sharree mana aruusaa si fakkeessa si eegu jiru kun. Asii bakkitti jawaadee fi aruusa gootisan. Naaf atiif godhanii bara mana sharraa inni agartuma shammaa hunda bal'isanii. Eh. Dhukkee waa xiqqoo alaa seene malee. Dhukkee waa xiqqoo alaa Mana seene. kana ati mana kana kan ittiin nama ajjeeftu moo kan ittiin nama dhabamsiiftu moo mana mana hulaan qabna akka keetii kan atoo makaana qabdu hulaan qabdu bakka teessu qabdu. Waan adii sana gartee akka namaatiin irra dhiqa. Tamme. Tamme. Tarii baala si Kun rakkoo shamshaadha. Soolaara kun soolaara. Nama soba Mana namaatirra mana namaa. Tamme. As jala homaatu jira sa? Kunis qabdudha. Itti jiteemi. Itti jiteemi. Horiis hin jiru kawanni kun. Bulukeet bulukeetaa walirra jira. Fayyaa miti. Waayoo gaas keessa waa jira. Ahaa akka pirezidaantiitichi gubbaa teessetti gasaa galchu namatti. Bulukeetaa gubbaa jira. Waan as keessatti fattishaa ka maaliif fattifne as duuba as kottaa as Dhagaa as kanaan fattishaa. ganaa- Amma waan dhufneef nu kana bareetti deemti. Maal? Fatti mana kee fatti sun dhufne feetu waan feeta. Suuraan itti gaara nu geessite gaara keessatti akkasitti basa qaalu taasisan taate basa qaadamoo sana bara dhuguma. Suuraan mana jirti jettee bara. Suuraan mana jiraatu. Isin gaara keessa maal? Manni kana malee qabanee jira. Manni moo? Eh? Ammana tokkichuma kanaan qabaasa. Hei, Ha? har'a wayyoo itti akka Qonnaa. Kadheen gadi gisee basa qaa taate sana gaara keessatti. Basa qaamaa immoo ittoo milkii bara. Hogguu magaala gaddeebi. Oguu Qoonqoon ati hin kennineeti. Ati maaliif nyaata lakkaa'e? Haa sanii basa kaas godhe. Laa. Humna ta'e. Saniitu na wayyeessa. Haa akkaati. Shurufkaa nyaataa arkuunu hedduu takka fayyaa ajaa'ibaa Naa naa taate. balleessa haati baganaa sitti hin kennu. Qoonqoo bar waan keenatti hin kennine. Waan keetti si kenne. Waanumaan adduwaa baasee galma san galchuu jirta. Haa mikaa taati jawaadee baaf. Ani namicha ifatti itti baase. Jawaadeetti baaftee qoonqoodhaan azzabde. Ati jawaadee qoonqoo. Kaartoona mana mana kana kaartoona nyaachistee. Baraati mana kana kaartoona nyaachifte. Ifirra fincaasistee ifirra fincaane jettee. Dhiiga narraa buuse. Dhiigaas namni Dhiiga sirraa hin buusnu gaa. Namni ati dhiiga sirraa narraa buusa. Dhiiga bar silaa ani fi haa buusuu naa taate tarmuta kana. An silaan sitee silaan sitee yaa obboleetti. Ifin ajjeesa. Karaa lama fagoo qabadhe. Ifin ajjeesa. Karaa lameen ani bara oduun sitee waa lama fagoo filadhe. Waa lameen ammaa jiruuti yoo ta'u fuulduraa kana. Fooyyeessee akkamittiin jiraadhaa akkamittiin deemaa Laa, sa'anii sun isin- hanga yoomiitiin akkana jiraadhaa. Isiin Mana obboleettii narra jireenya bistaadha. namaa keessaa Caalaa mee dhaabbadhu. dhuugdee galaanuu as jiraatti jireenyi isii. Hanga yoomiitiin akkana rakkoo tanaa hojii jiraadha. Hanga yoomiitiin akkana namaas cinqee jiraadha. Takka ji. Lammaffaa nama hunda miidhee nama hunda quba kaayee nama hunda quba taasisa. Ati to dogorsu jirta moo? Siin gorsu jiree. Maalirra dhaabbattee na gorsita? Ani Siin gorsu. dawwii ta'eeti, an diina Rakkee keeti. dawwiitu An jaalladha. diina keeti. Diinummaa Adawwiitu kan jaalladha. beekamu An diina keeti. diina yaqa. An diina Diinallee keeti. diinachi darbe. Harkaa dhageechi ta'e isin hin fadhu wallaahi dhugaa feete isin dhabamsiisuun fadha addunyaarraa. Maal si godhu? Akkanumatti hin dhabama isin godhuu fadha. Maali maal maal si godhe? Maal si Isinis godhe? dhabamsiisee gatu Nyaattee isin si fadha. dhorkatte. Addunyaarratti isin azabuun fadha. Ati tokkoffaan si ofirraas. Mee maal si godhu? Waan isin na gootamu ni beektan isin. Ilmaan kee siirraa dhiqeetiin siirraa dibee sii miicee huccuu sii Ilmaan irraa dhimma qabdi. Ilmaan kana sii godhee Ilmaan jiraachisa. irraa hin kaayyanne. Dhimma sii qabdi ilmaan irraa. Kaayyanne isinuma dammaruudhaatiif. Maaltu mee maaltu nurra jira? Maaltu mee maaltu nurra jira? Naaf jawaadee mee si dhiisee deemuu jawaadee. Amma ilmaan keessanuu bakka itti godhe. Ilmaan keenya Ilmaan keessanuu dhiisuuf jiraadhuma san jira. akkam goota ni nyaata? Yaa Rabbi yaa. Ni nyaata ilmaan keenya. Sana akkaan godhu boodaan siima ammaa. Ni nyaata? Akkaan godhu boodaan siima. Ilmaan keenya ni nyaata? Kaayituma nyaadhu dura ofirraa. Nyaata kaa keessa kasiisanuu eessa agartee nyaata? Isin agartee Maal ta'e duwaa deesiifiin diisaa jettee bara. Siifin dhiise jawaadee siifin dhiise yoo ilmaan kana guddiftellee ilmaan kana siifin dhiise walaa caalaallee siifin dhiise. Eenyu guddise? Isiin haa guddiftu mee nageemu nuukan an nagee mataa kijaa naa qabne. Kallattii kan inni qondaallee dhaltee jechuuf dhaltee Nagee malee. altini kanna. Ee nagee Aanaa nuukan. inni hin beektu. Halli takkatti nagee isiniif hin kanna. Maali halliin takka? Halli yoo humaanii fi addunyaarraa galee qabrii gaseene isin nagee ciiftan. A'uu Anumaa addunyaarra jiraatee hafuura baafatee nyaatee dhugee bishaan dhugee lubbuun tiyya hafuura na baaftu isin hin jiraattan nagayaan. Maaliif yoon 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 dhiisee biraa deemu hafuura hin jiraatu? Oromoo durattiin isin jechuuf jira. Yoon dhiisee biraa deemu. Amma mana kana keessa dhufuun irra niin fayya laala. Jechuun yoon dhiisee biraa deemu akkam? Yoon jawaadee dhimmuma jawaadeetii mi? Mee eenyu si duuba? Maal qabdi Jawaadeerraa? Qoonqoon gaaratti naan ajjeeftan as mana kiyya deebii as mana kiyya keessa immoo waan. Jawaadeerraa maal Ani qabdi? sadi as qotadhee nyaadda. Eenyu si dhiisa? Mana kee keessa taa'uu bas hin finne. Haa? Itti gowwaa. Haa mana kee taa'uu Mana dhufte. kee taa'uu dhuftee kana dallaan Mana nagalchanii maatiyyaan taa'uu dhufte. Mana kee taa'uu dhufte laa. Tubaa. Waan as keessa baafna ba. Ati sadii haasoo Maal ni teessi ni teessi mana sii Waan gadhiisi. as keessa baas. Dhabe maal Suuraa baas. haa teessu mana sii teessee mana sii dhufte. Oo walla gowwaa manatti fagoodha jedha. Lakki Mana sii meeshaa waan waan wanta sana nu baaftu ni teessi rakkoon qabu. Laal amma wanni rifeensettuu fi qeensettuu fi suuraa wanni kophee keessaa baafte tamaameetii fi suuraa Suuraa tiyya. caalaa. Maammee osoo ijjeeftanii sabiba warti. Maammee fi maardii yoon ijjeeftanii. Isaan akka ati nagarra. Maammee fi maartii fi jawaadee hin gaafatin. Duwaateen diisii yookaan inni addunyaa warra jira. Addunyaa warra jira. Maal Addunyaa warra maal? Maal addunyaa Maal warra? addunyaa warra noo? Addunyaa warraan maal jette? Irraa Boodaan siima. Waan nyaatanii? Boodaan siima maami. booda maaf jettee dhaamte booda bar dalagaa olti hin qabdu dalagaa biroo deemu deemta bara. Maan dalaga manaan isin irraa dafa. Amma waan birootii miti nuti dubbii see wajjin qabnu dubbii dakaa fi baddaa baaf tola dha qabnu. Kai suuraa suuraa nu baasi. Suuraa feeta? Kana caalaa. Maal isin kanna? Suuraa baasi. Suuraa? Oon achi jalaa baase suuraa. Innis ni qaba. Si cittee si Abboo summii mitiiti. Dhuubaa summii nan naqaa feetan wanta kanarraa fuutanii. Maali inni tun? Maali? Waan sodaattu waa waa hundi bituu haa qabdi. Hojjetti hojjetti isaa. Akka tokko jeje coraan nama oola. Meen irraa laaffisaa yaa boo. Haa kai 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 lukan lukan. Maal sirraa Maal isinii kana? Jabeessa. Kai suuraa bakka keessa nu baase illa. Eewa mee yaaboo bar jaarsumaa jaartii ni fakkaata. Kai. Dafi gaa. Maal kun na Maaliif jechuudha? boocha nu booyi siin jenne nuti? Yaaboo boo'utti boo'i isin boo'aa. Ganaa boo dhiiga boochaa. Waan ta'e isin nan naqxanii. Kai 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 furmaata baasi. Kai ma ma suuraa barsiisi. Hottu baasas jala furmaate. Eessi jala. Yaaboo maqaan. Waan biraa fudhachuu deemte namtittiin tun. Isitti deebisi. Waan biraa waan dho'ifattee qabdi. Harkaan waan tuttuqin isiin haa baaftu. Harkaan harkaan waan tuttuqin hin jee. Harkaan waan tuttuqin. Eessatti osoo harka jirtu tuutaa argaa Isiin intala namaa garaa si gubaa qabati. Haa achi jala naaleen jeer kun farshaa san jala darsatii jala raagatin. Isiin haa laaltu kottu isiin. Isiin ati as dhaabbadhu raayinii haa baastu. Ayyee. Raayinii. Laaneen. Harka isiin haa baastu ati waan takka harkaan hin tuqin. Baasisi sayyee. Baasi dafii kottu. Yalla. Haa waan Anaan mata si gabbuusu. Dafsi. Baasi bakka keessa. Kana nan godhini. Wallahi intalti tun qaceellu maraatti. Waa fayyaa miti. Akkana kun. Hay rabbi bara kasi fidame. Taa'uu hin deemtu wirjii bira. Wirjii bira ka taa'uu hin deemtu. Mataa kanatti si buusu sun shalata kana. Kun sossooba jennaan. Bas. Haa dafi. Dafi baasi waan awwaal. Baasi dafi. Dafi qaama siin taphatin. Taa'e. Haa baasi. Bulukeetoo maal kana gura jireera. Namaan cabeetti kana tarra nama guutuu jirti. Dalaga qaba. Eenyu jecha? Dalaga qaba maqaan. Namaan mataa namaan bakka isa dhiiga baantu san kanaa warraa buustanii isa. Maal as guurratte? Achi deebi achi deebi. Gattaay furmaate maal taate isaa? Natti naqini gattaay. Na alan shayxaan Maal asirratti inni hafu. Maal darbe? Suuraadhaan agartu maal darbii beekta? Ganaan isin jala. Ganaan isin jala. Way suuraa tiyya way. La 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 la. Bara 2021 amata meeqa awwaaltee teessiin fi fuura suuraa tan. Suuraan tan gaafa dura kaate anuu bira jirti malee awwaaluun kiyya eeguma. Akka lakkoofsa faranjiitti bara 2021 kee suuraa tana. Amma Mana keessaa dhabeetiin har'aa miti eega dhabamte suuraan tun furmaate. Dureenuu siif hin Laal. jalaan dalagu jiran. Gartaa bara kuma lama Si kudha sagal. wajji jiraachaati. Laa ilaa guyyaa 21 baatii 12ffaa bara 2019 amata jaha dura suuraan tun. Amata jaha dura. Miikaan kun akkamitti kana laaffatee jechitanii? Amata jahaan kana wanni hin dhama'ee biyya tana keessa akkana deemu jiruuf intalti tun suuraatii awwaaltee harkaa qabdi. Ganaan ati. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya laala. Laala as laala laala. Laal. Guyyaa 20 baatii 12ffaa bara 2019 suuraa tana eegaaniin kee. Intalti tun bara sanirraa fuuteetiin awwaaltee suuraa Suuraan itti tana maal taate? Bakka tana hunda laa itti. Intal suuraa tana tanii mana keessaa dhabe isiitu harkaa qaba. Itti boosii fi jabeessi jira suuraa yi. Aboo beektu as qabi as qabi. Naaf jabeessu jirti isiin ilaala akkanumatti. Maalitti godhu Sirri ilaala. Isinoo allaayyooti ilma namaa kana qoffalummaa isaa. Laal. Yaada takka dhabuu. Intala tanaattu bara amma tana maa qaba jettanii. Gadi ba'ee galtu godhu. Achi jalaa miti yoo feete bulukeetta kana gidaara kana maan seenu. Ifirra guuri. Ani sirratti hin guuruu taarree. Ati eega waan kana eegalte arraa miti yuuqa. Maali? As bahi. Kottu as bahi. Maal dalagu jirta as keessaa. Bahi as keessaa kottu as. Hayyee tamaa. Bahi. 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 Bahi bahi. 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 Ati bahi. Bahi. Yoo fuutee suuraa tana ilaan gammaa isaan jirtan. Gaafa tumaana raachi qabu haasawaa. Akkam godhuuf fuutee teessaan. Naa himi gaatee Ni fixa. ajootii raachi qabu. Akkam godhuuf teessaan hin jee bakka wanta tana fuutee qabattee. Ni nyaattama akkam godhuuf teessaan. Suuraalee teenya hunda guurtee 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 siirii tana godhuu deemta. Tana gootee dallaanumatti nu hunda maasu jirta. Dubbadhu kana jalaan tan. Maa godhuuf deema. Eessaa fuute isii tana eessaa agarre. Suuraa moo? Wanni ati Suuraan gitaara na bira jira. wanni ati gitaara keessa barbaaddu hin jirtu. Na bira jirti suuraan himaa taatan. Si bira maal daleeti suuraan tiyya. Akkana nan godhini. Fuutee na raasaan godhu. Maal godhuuf suuraa tiyya tana fuutee waggaa jaha guutuu Suuraan awwaaltee teessaa. leenfaatii akkuma ta warra juwaatee godhu. Maal siin faati? Maal wanni siin siin faatu? Maal? Maal wanni siin siin faatu? Maal sii gooti? Maal inni sii gochuun? Bakka caalaa sii guutii suuraan tiyya. Bakka caalaa bu'uu odoo hin ta'in ati tun jiruu namaatiif maal yaadde jiruu tee tanaa maal yaadde? Ani jiraachuun fadhu isin dhabamsiifnaan kalaas. Du'ullee Numoo seenaan qabu. nuti rabbiin nu dhabamsiisa malee ilmi namaa nu dhabamsiisa. Way ajaa'ibaa Akka dhagabaa. dargaggeessee waan jette Oromoon. Okay. Maal jette Oromoon maal jette? Tuffatanii nama Waan Oromoon jette beektaa Maal ammas? tuffate? Waan tuffatan. Oromoon eessa eessa wal beektan? Hin beeku baane siit isiniitu Oromoodha. Isinumarraa hin dhagee jechuu jira. Nuti hin jenne gadis. Shaashiin irra kaa'ime. Maal barbaade? Qabsu qilleensaan dhayyaa. Shirkaan. Uummanni karaa biyya sanii dhufe uummanni karaa keessanii dhufe akkanuma deema akkana deema. Mana kana keessa fincaantanii udaanu turtan kan ammaa masagaraan qabdanii. Hammaama waan ati deemtuun tana coraa kana guutuu kana lawalchus jira waan tana. Ifi hodda ati deemtuun kana. Tawaajilni itti bara. Mataa kana hunda. Sheexaanota tasgabbeessi. Qajeelbuu taatee fiigisan haisumaa akkas ta'e Cittoo milkii moo cittoo milkii? ajaa'ibsiisuu jiru.